dhugaa dubbachuu fi dhiirriteenna shamara ofiitii irratti qalbii beekan ka jedhan dhugaadha. Maakiin Idris Jabanaa waliin suuraa kaatee jennaan ibsishaan akkatti aaree gubatee qixxil dhiphinne jedhaa jira. Isiillee narra simmeetti gaarii keessa hin jirtu ibsaan waan aareef jechuudha. Mee waan isaan jedhan hin dhageeffanna kaa dhugaa dubbachuuf ololanii jiranii bakka jaalala duraan akkasitti wal fuudhuuf shaashambaa jedhan har'a takkitti man Idris deemee walitti buusee achi deemee mee dhageeffadha. So jedhellee dhiisillee wanta kanarraa hin buusu si galee kanaafi waan nu barbaachisu heetu hin jiru. Nama kana laali eessatti wal arganiif osoo hin taane ani fatamma fakkeenyaaf osoo wallollee wal bira deemne bakkitti wal arginu hin jiru yookaan mee rabbiin bakka itti waliin nama Idriisii kana fakkeenyaaf gaafannee achirraa geemii taphatu waa meeqa waliin jennee wal arrabsinee wal qaxxaanee wal bira deemna garuu rabbiin bakka rabbiin itti wal argaadhe malee wal arganii madda fidee rabbiin wal nu garsiisee jechuudha. Kanaaf inni illee hammeenya qabu ati illee hammeenya hin qabdu akka hammeenya qabne beeka gina immoo gizee ati kaffamtu dhugaa rabbiin natti hin tolu waan ta'eef seseeqadhuutii bakka hin jiraa miti dhiifama waliin jedha. Amma waan ajanda akkana ta'uu maannaa godha naan jedhe dhiisee mana argillee dhumatee awwalaa waliin beeynu achumatti obboleessa achumatti ol kabanyee nan beekun beeku dhumatee waan fi dhiisaan irraa isin dhiisaa bakka dhiisiiti. Jechuun dhiifama jechuun osoo hin taane homa jiru asradda'iini itti himi ni nu dhiifama si haa gaafatu. Bila maal fuula nagguurta maal balleesse ani? Ana da guyyaa akka manaa bahe maal balleesse qoy? Allah. Najaga starter tiba kan alfa di senura. Daga dodani saya alille daga akan mati. لا والله أما ما كيف برات الركاب ضد جنان بقى جمان جرامتي أنا تفيدان جد جرا برابي أوكي Ya Rabbi ya Allah. اوكي شبكة نقرأ Tolegi. Mee Idris Jabanaa mucattii deemee maaliif carraa cufa isiinuu carraa akkana argatte inni deemee mee carraa akkana maaliif ijoollee Oromoo bara qalbii masee akka mazim jaanii itti rarra'anii bira darban seetiin deemee itti rarra'ee maakii kasaarsee dhugaa jaarsa dhabsiisee akkanatti shoo haasa ibsisha abshir hin aariin bakka bexaam itti aaree jira dhugaa mucaan kun oh my god haati faatee araarsuuf deemtee turte garuu dadhabdee jennaan hin biraa baatee waan gootu dhabde wanti isiin jettu maal akka ta'e kaa waliin caqasnaa ibsishaan garuu baay'ee aarii jira dhugaa dubbachuuf kan duraan akkasitti kolfee fuulli isaa kun hundi kolfuu har'a aaree osoo Idris biyya san kan jiraatu taate ibsishaan waan biyya san jiraatu taate Idris inaarra dhumatti jirti haati faatee maal jetti mee waliin dhaggeeffa. Hammeenya yookaan badoo mookaraa keessaa qabu miti wallaahi. Ammii deema kanarratti akkan wallaalaan malee homaa waliin beeknu hadhaa ammoo akka tasaa makiidhaan walii bilbilanii achi waliin deemne ruuza guurannee gallee bas. An jechuun namni kamuu akka walitti mufatuu fi akka walitti waa qabatu hin barbaadu malee maal na galchaa. Akka namni gara waa walii waa qabatu hin barbaadu. Dhiirri ta'e namuu daddaftee arti.
Waldaa dafanii aaran. Aariin isaanii ammoo asirra jirti. Ibsishaan akkana aaran seewwan ammoo. Wallaahi. Ibsishaan ammoo akkana aaran seewwa baraniin. Yaal hodiiloon baay'eesitti aare. Maal balleesse gaayis mee maal rakkoon na himaa? Maal balleesse mee barreessaa koomentii jalatti maal inni rakkoon? Maal inni mee na himaa rakkoon maal inni maal balleesse? Mee an akka kiyyatti maal balleesse? Hai, Ibsa. Akkami nagaa? Fayyaadha. Maal jimaraaj? Eh? Maal jimaraaj? Laala, walli isaan jira bal. Kan jiru. Dadhabe jiraan jirtu haa? Dirqama rafuun qabu sa'a xiqqishuu dabarsee rafuun qabu waan ta'eefin taphachaa jira. Bareeda akkas. Bakka ara firee mallee rafuudha. Ijoolleen si nanaasa. Ash. Hin badin. Tola ishee kennaa. Nagaa bula! Hundumti keessanuu sistuu koo halkan gaariis illee. Dhugaa miirri dhiiraatii fi miirri shamaraa garaagaraa beektanii amma inni bakka aarii jira rafuudha jeen bakka yeesuu baay'ee keessaa ba'e isin garuu aarii hin cabsanne haga aarii cabsadhu jettee muuziqaa gooti teettee jechuudha. Garaagarummaan dhiiraaf shamaraa haganaa jechuudha. Senegalee isiilleen garuu aartee jirti hin beeksistii maal na hubatuu didee wanna ja'utu isirra mul'ata. Haa ta'u malee rabbi walitti isaanaa fayyisu jenna. Idriis deemeetiin kun akkanatti balaa dhale haati faata illaa araarsuu hin dandeenye. Uummata kaayiroo ajandaa argattan kafaaxee fi jaalfadii lollee walitti araarsaa maakii fi ibsishaallee waliif fayyisaa. Idriis kun akkanatti balaa dhale jaarsaaf jaartii adda baase.